Nageenyiif araarri Waaqayyoo hunduma keessaniif iddoo isin jirtanitti karaa addaa isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii Waaqayyoon abbaa keenya karaa addaa gaarii goonee galateeffanna. Galanni guddaan bara baraan isaaf haa ta'u. Qorannaa keenya kutaawwan darbanii keessatti waa'ee mana qulqullummaa kutaa kutaadhaan toora tooraan ilaalaa dhufnee yeroo darbe immoo waa'ee wantoota kutaa qulqulluu mana qulqullummaa keessatti argamanii ilaallee turre. Har'a immoo kan nuti jalqabnu kutaa qulqullootaa yookiin immoo kutaa lammaffaa mana qulqullummaa keessatti wantoota argamanii fi maal akka isaan bakka bu'an maal akka agarsiisan waliin ilaaluu jalqabna. Akkuma kana gara fuulduraatti tajaajila mana qulqullummaa kan kutaa qulqulluu oobdii irraa kaasee kutaa qulqulluu keessatti tajaajiloota raawwataman immoo fuulduratti kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf har'a kutaa qulqullootaa keessatti wantoota argaman ilaaluu jalqabna. Gara sanatti sun seeniin fuuldura garuu Waaqayyo dubbii kana akka nuuf ibsuuf fuula Waaqaa duratti dhiyaannee kadhata godhannee jalqabnaa hin kadhanna. Waaqa irra isa jiraattu qulqulluu isa taate Waaqa abboota keenyaa galata addaa qabannee fuula kee duratti dhiyaanna. Wal'aansoo qormaataa fi rakkina addunyaa kanaa keessatti karaa hundumaa sana wajjiniin taateef warra lubbuun jiraatanii qulqulluu koo carraa qalbii jirannaa argatanii gara keetti deebi'an waan nu gooteef si galateeffannaa maqaa gooftaa Yesuus ilma keetiin bara baraan galanni ulfinni guddaan siif haa ta'u. Yeroo kanas fuula kee duratti dhiyaanneerra. Dubbii kee akka hubannuuf, dubbiin kee akka nuuf galuuf, sammuu keenya dubbii keetiif akka bantu, cubbuu keenya nuuf dhiistee hafuura kee akka nuuf ergitu, akka nu qulleessitu, dubbii kee akka nuuf ibsitu si gaafanna. Maqaa gooftaa Yesuus ilma keef jedhi yeroo kana karaa addaa hafuura ilma kee ati nuuf ergi. Yeroo keenyaa fi hundumaatti ulfaadhu dubbii kanaan mallattoofnee qulqulloofnee siif adda baanee jireenya bara baraatti akka galluuf nu gargaari. Fedhii kee nuuf haa ta'u maqaa ilma keetiif jedhi abbaa. Ameen. Tole Waaqayyoon guddaa gaarii goonee galateeffanna. Akkumanii kanaan dura akkuman amma dubbadhee amma kan waliin ilaallu immoo kutaa qulqullootaa yookiin iddoo isa hundumaarra caalaa qulqulluu kutaa lammaffaa mana qulqullummaa keessatti wantoota argamanidha. Gara sanatti utuu hin seeniin fuuldura garuu macaafa qulqulluurraa waa'ee kanaa yeroo ilaaluu jalqabnu seera boqonnaa 26 lakkoofsa 33 irraa waliin ilaaluu jalqabnaa akkas jedha. Ati golgaa sanaa jedha. Ati golgaa sanaa hokkoowwan jalaan hin dirta. Saanduqa kakuu sana immoo gara golgaa sanaa keessatti hin fidda. Golgaan sun immoo iddoo isa qulqullaa'aadhaa fi hundumaarra caalaa qulqullaa'aa gidduutti gargar isiniif hin hiraa jedha. Gargar isiniif hin hiraa. Golgaan kamiin gargar hiraa? Kutaa qulqulluu fi kutaa qulqullootaa jechuudha. Ibroota boqonnaa 9 lakkoofsa 3 fi 4 yeroo dubbifnu akkaidha. Golgaan isa lammaffaa garasiin inni jiru inni gara booddee immoo iddoo isa hundumaarra caalaa qulqulluu hin jedhama. Iddoo hundumaarra caalaa qulqulluu maal ta'edha? Hin jedhama jedha. Kanaaf amma golgaan kan inni gargar baase akkuma kan dura ilaalle kutaa qulqulluu fi kutaa qulqullootaadha. Golgaan kun Kiristoosin akka bakka bu'u karaa Kiristoosin akka kutaa qulqullootaa yookiin fuula abbaa duratti argama Waaqayyo isa dhugaa Waaqayyo abbaa duratti karaa Kiristoosin qofa dhiyaachuu akka dandeenye karaa Kiristoosin qofa gara abbaa dhaquu akka dandeenyu kan dura ilaallee turre bal'inaan waa'ee golgaa kanaa yeroo darbe keessa kan ilaalle waliin ilaaluu dandeessu. Amma garuu golgaan iddoo qulqulluu fi iddoo qulqullootaa gargar hiraa jedhama macaafa qulqulluun. Kanaaf iyyuu
Amma kutaa qulqullootaa kana keessatti maaltu argama? Inni tokko fi inni guddaan baay'ee murteessaan bidiruu kakuu akkuma kana immoo teessoo araaraa fi wantoonni kan biroon immoo bidiruu keessatti argaman jiru isaanii suutuma ilaalaa deemna. Amma bidiruu kakuu ilaaluu jalqabna. Bidiruu kakuu yeroo ilaallu seera boqonnaa 25 lakkoofsa 10 kaaseeti kan inni jiru bidiruun kakuu. Akkeedha seera boqonnaa 25 lakkoofsa 10 boqonnaa 37 lakkoofsa 1 gidduutti argachuu dandeessu. Bidiruun kakuu muka laaftoo irraa tolfamee keessaaf duuba isaatti warqeen kan itti uwwifamedha. Seera boqonnaa 25 lakkoofsa 10 irratti akkeedha. Isaan saanduqa kakuu dheerinni isaa 2 fi walakkaa, bal'inni isaa 1 walakkaa, irraaroleen isaas 1 walakkaa ta'u muka laaftoo irraa tolchanidha. Kanaaf amma inni kun kutaa qulqullootaa keessa jira jechaadha. Lakkoofsa 4 irratti biroota yoo hirbifne maal jira? Achi keessa immoo kutaa qulqullootaa jechuudha. Iddoo aarsaa warqee irraa hojjetame ixaanni irratti aarfamu, akkasumas saanduqa kakuu guutummaan isaa warqee uffifametu jira. Killi warqee inni maannaa baatu, uleen Aroon inni late, akkasumas gabatoonni dhagaa lamaan warri abboommoonni irratti caafaman saanduqa sana keessatti in argamudha. Yookiin achi keessa hin kaa'amudha. Ibroota 9:4 irratti akkeedha. Which had the golden censer. In afaan Ingiliffaasaa. And the ark of the covenant overlaid round about with gold, wherein was the golden pot that had manna, and Aaron's rod that budded, and the tables of the covenant. So golden censer kan jedhu kun yeroo itti aanu tajaajila kutaa qulqullootaa yookiin kutaa lammaffaa mana qulqullummaa keessatti deebinee kan ilaallu ta'a waa'ee kanaa yeroo siif kaawwannu. Kanaaf amma garuu bidiruun kakuu maalirraa tolfame? Kutaa qulqullootaa keessatti kan argamu tokko bidiruu kakuudha. Innis maalirraa tolfame? Kan inni irraa tolfame muka laaftoo irraa tolfame. Muka laaftoo irraa haa tolchanii jedhe waan ta'eef. Lakkoofsa tokko keessa isaa fi duuba isaatti warqee qullaa uffisi. Qaalaa isaattis naannessi warqee kaa'ii jedhe. Kanaaf muki laaftoodhaa maalirraa tolfame? Bidiruun kakuu muka laaftoo irraa tolfame, keessa isaattis duuba isaattis maaltu uwwifame jechuudha. Maaltu uwwifame? Kan uwwifame warqeedha. Warqeetu uwwifame. Warqeen akkuma kanaan dolaallee muki laaftoo maal akka ta'e, warqee maal akka ta'e akkuma kanaan dolaallee muki laaftoo namummaa Kiristoosiin akka bakka bu'u. Warqeen immoo ulfina argachuu isaa, glorification isaa jechuudha. Akkuma kana warri fayyina dhugaa fayyan, warri Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo ta'uu isaa amananii ulfina isaa irraa hirmaatan, hafuura isaatiin guutamanii, isaan kunneen warra karaa hafuura Waaqayyoo, karaa hafuura Kiristoosiin ulfina isaa irraa hirmaatanidha jechuudha. Isaan kana warri fayyina dhugaa fayyan. Kanaaf bidiruun kakuu inni hangafaaf inni guddaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin bakka bu'a. Bidiruun kakuu amartii warqee 4 miila isaatti baqfame qaba. Danqaraan muka laaftoo irraa tolfamee amartii keessa loofamee saanduqichi baatama. Akka itti kan bidiruun kakuu baatamu. Lakkoofsa 2 kaasee ka'edha. Amartii warqee 4 tolcheedha. Miila isaa arfanitti 2 gara tokkoon 2 immoo gara kaaniin itti baqsi. Muka laaftoo irraa danqaraa tolchii warqee tuffisi. Danqaricha immoo saanduqicha kakuu ittiin baachuudhaaf amartoota bukkee garanaaf garasiin jiran keessa loosii jedhe. Kun bidiruu kakuu sana baachuudhaaf wantoota barbaachisanidha jechuudha. Akka inni socho'u bidiruun kakuu Waaqayyoo. Bidiruun kakuu Kiristoosiin agarsiisa. Kun baay'ee waan murteessaadha. Kiristoosiin agarsiisa. Bidiruu kakuu keessa seera Waaqayyoo yookiin abboommota kurnantu kaa'ama. Seera boqonnaa 25 lakkoofsa 16 akkeedha. Dhugaa baatu ani siif kennu sana saanduqicha keessa maal goota'edha? In keessaa jedha. Bidiruun kakuu inni guddaaniif inni hangafaa kaayyoon isaa
abboommii waaqayyoo yookiin seera waaqayyoo isa dhagaa irratti barreeffame sana isa dhagaa irratti quba waaqayyoodhaan caafame sana achi keessa kaa'uudhaaf bidiruu kakuu kana keessa kaa'uudhaafidha kan inni guddaan kaayyoon guddaan kan inni barbaachiseef. Kanaaf abboommota kurnantu isa keessa kaa'ama. Abboommota kurnantu isa keessa kaa'ama. Eeshi waa'ee seera waaqayyoo ilaallu. Seerri waaqayyoo inni abboommii sana keessa jiru hundee mootummaa isaatiiti. Hundee mootummaa waaqayyoodha jechuudha. Hundee mootummaa waaqa dhugaadha jechuudha. Kanaaf isaan dhokoo keessa kan inni kaa'ameef. Kitaaba Raajii Takkeedha. Review on the Herald kan jiru November 15, 1898 paragraafii sadaffaa Takkeedha. Gooftichi seera isaa isa samii fi lafarratti hundee bulchiinsa isaatii ta'e diiguudhaan cubbamootaan fayyisuudha. Kanaaf seerri isaa samii fi lafarratti hundee bulchiinsa isaatiidha jechuudha. Seerri waaqayyoo seerri isaa samii irratti lafarratti hundee bulchiinsa waaqayyoodha. Hundee mootummaa bulchiinsa mootummaa isaa jechuudha. Kanaaf seerri waaqayyoo amala waaqayyoo agarsiisa. Amala waaqayyoo agarsiisa. Kanaaf bidiruun kakuu kan inni Kiristoosin agarsiisuuf. Kiristoos amma biyya lafaa kanarra turetti guutuutti jireenya biyya lafaa kanarra jiraate keessatti amala abbaa isaatii guutummaan guutuutti agarsiisa. Waaqayyo jaalala. Waaqayyo gara laafessa. Waaqayyo obsa qabeessa. Waaqayyo dhugaadha. Kunneen hundumtuu waa'een waaqa tokkicha isa dhugaa, waa'een waaqayyo abbaa karaa ilma isaa Yesuus Kiristoosiin guutummaan guututti nutti mul'ata jechuudha. Nutti mul'ata jechuudha. Sababni isaa macaan qulqulluu maal jedhaa? Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 8 irratti eenyullee takkaa waaqayyoon hin arginedha. Eenyullee takkaa waaqayyoon hin argine. Ilma tokkicha isaa abbaa bira turetu waa'ee isaa hiikee beeksise jedha. Kanaaf waa'ee waaqa dhugaa beekuudhaaf, waa'ee waaqayyoo beekuudhaaf, isa ilmi isaa dhugaa bahe, isa ilmi isaa jedhe hunda maal gochuudha? Fudhachuuf amanuudha. Akka ilmi isaa jiraatu jiraachuudhaan amala ilma isaatii beekanii waaqa dhugaa akka ilmi isaa barsiisetti beekanii amala isaa akkuma ilmi isaa jiraatetti jiraachuudhaan waaqa dhugaa amala isaa shaakaluu danda'ama. Kanaaf seerri waaqayyoo amala waaqayyoodha. Seerri waaqayyoo amala waaqayyoo agarsiisa. Bidiruun kakuu Kiristoosin agarsiisa. Bidiruu kakuu keessa seera waaqayyoo jira. Akka jechuun Kiristoosin keessa seera waaqayyootu ture jechuudha. Mee seerri waaqayyoo amala waaqayyoo akka inni ta'e macaafa qulqulluurraa itti fufnee haa ilaallu. Seerri waaqa tokko seerri waaqayyoo guutuudha. Seerri waaqayyoo guutuudha. Macaafa faarfannaa boqonnaa 9 takkeedha. Seerri waaqayyoo guutuudha. Lubbuu namatti hin deebisa. Wanti seerri waaqayyoo dhugaa ba'u amanamaadha. Inni wallaalota iyyuu beektota hin godhaa jedhaan. Kanaaf seerri waaqayyoo guutuudha. Kun amala seera waaqayyoo keessaa tokkodha. Roomee 7:2 takkeedha. Seerichi illee ofii isaatii qulqulluudha. Abboomichis qulqulluu qajeelaa gaariidha si jedha. Kanaaf seerri waaqayyoo guutuudha. Hirruu tokko keessaa qabu. Seerri waaqayyoo dhugaadha. Faarsaa boqonnaa 119:142. Qajeelummaan kee qajeelummaa bara baraatiidha. Seerri kees dhugaadha jedha. Seerri kees maalidha? Dhugaadha jedha. Tole. Seerri waaqayyoo hin jijjiiramu. Kun waan guddaadha. Seerri waaqayyoo hin jijjiiramu. Faarsaa boqonnaa 111:7 takkeedha. Hojiin harka isaa hundinuu amanamaadha. Dhugaadha. Abboommiin isaas hundinuus amansiisaadha. Isaan amanamummaaf qajeelummaadhaan hojjetaman yeroo hundumaaf bara baraan jabaatanii maal ta'u? In dhaabatu. Yeroo hundumaaf bara baraan jabaatanii maal ta'u? Dhaabatu jedhama. Kanaaf seerri waaqayyoo hin jijjiiramu jechuudha. Kun amala waaqayyoodha jechuudha. Waaqayyoo maalidha? Waaqayyoo jaalala. Seerri waaqayyoo jaalala. Waaqayyoo qulqulluudha. Seerri isaa qulqulluudha.
Waaqayyo dhugaadha. Seerri isaa dhugaadha. Waaqayyo hin jijjiiramu. Seerri isaa jijjiiramu. Kanaaf seerri isaa calaqqee yookiin immoo agarsiistuu amala isaati jechuudha. Kanaaf Kiristoos seera kana jiraachuudhaan nu agarsiisee amala abbaa isaatii maal godha jechuudha. Dhibbaa nu agarsiise jechuudha. Gara mana qulqulluutti deebina. Akkuma bidiruu kakuu keessa abboommonni Waaqayyoo kaa'aman garaa yookiin yaada Kiristoos keessas seera Waaqayyoo ture. Akka jedha Faarsaa 48 irratti yaa Waaqayyoo koo fedha kee gochuun anatti hin tola. Seerri kees garaa koo keessa jira. Seerri kees garaa koo keessa jira jedha. Dubbiin kun baay'ee waan murteessaadha. Yaa Waaqayyoo koo fedha kee gochuun anatti hin tola. Seerri kees garaa koo keessa jira. Kanaaf Kiristoosiin keessa seera abbaa isaatiitu maal ta'e ture jechuudha. Seera abbaa isaatiitu isa keessa ture jechuudha Kiristoosiin keessa. Tole Kiristoos akkuma abbaa isaatii akkuma abboommota abbaa isaatii eege nutillee seerri isaa garaa keenya irratti hafuura isaatiin cabamuudhaan akkuma Kiristoosiin hafuura qulqulluudhaan guutamnee abboommota Waaqayyoo eeguu qabna. Wangeela Yohaannis 15 akkeedha. Akkuma abboommi abbaa kootii hundumaa eegee jaalala isaattis jiraadhu. Isinis abboommii koo hundumaa yoo eegdan jaalala kootti qabamtanii hin jiraattu jedha. Kanaaf Kiristoosiin ilma Waaqayyoo jechuudha. Kiristoosiin keessa ilma Waaqayyoo keessa seera abbaa isaa ture. Seera isaa isa keessa ture. Hafuura abbaa isaatiin guutamee seera sana eege. Bifa wal fakkaatu warri Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo ta'uusaa amananii jireenya bara baraa argatan warri fayyan warri amantiidhaan fayyan jechuudha. Hafuura ilma Waaqayyootiin hafuura Yesuus Kiristoosiin guutamaniitu abboommii Waaqayyoo eegu. Sababni isaa Kiristoos akkas jedhe waan ta'eef. Wangeela Yohaannis 15 irratti akkuma abboommii abbaa kootii hundumaa eegee jaalala isaattis qabamee jiraadhu. Isinis abboommii koo hundumaa yoo eegdan jaalala kootti qabamtanii hin jiraattu. Lakkoofsa 5 irratti 14 irratti Yesuus itti fufee maal jedhe? Isin yoo na jaallattan abboommii koo maal godhaa? Eegaa yookiin hin eegdu. Abboommii koo yoo na jaallattan abboommii koo hin eegdu. Kanaaf dubbiin guddaan har'a namoonni maal jedhu? Seerri Waaqayyoo jijjiirameera yookiin immoo seerri Waaqayyoo hin jiru, seerri badeera jedhu. Abboommii Waaqayyoo hin banne obboloota koo. Inni gabatee dhagaa irratti barreeffamee bidiruu kakuu keessa kaa'ame osoo hin banne. Hin banne. Seerri Waaqayyoo bara baraan jiraata jedha akkuma dubbifne. Faarsaa 111 lakkoofsa 7-8 irratti. Bara baraan jiraatan hin banne. Har'allee Kiristoos akkuma abboommii abbaa isaatiif abboomame sana nullee akka isaaf abboomamnu akka inni barbaadu. Okay. Kiristoos ofii isaatiif hin jiraanne. Kiristoos seera sana kan inni eege ofii isaatiif iyyuu miti. Maaliif kan inni abboommota Waaqayyoo eege ofii isaa qofaaf osoo hin taane nutillee faana isaarra buune akkuma isaatti akka abboomamne jiraannuufidha. Tokkoffaa Phexros 1:1 akkeedha. Isin kana gochuudhaaf waamamtaniittu. Kiristoos immoo isiniif dhiphatee faana isaa duukaa akka buutaniif fakkeenya isiniif kenneera. Faana isaa duukaa akka buutaniif jedha. Amma addunyaa kiristaanaa keessatti maaltu jira? Fayyineerra homaa seerri hin barbaachisu waan jedhamu jira. Fayyineerra seerri hin barbaachisu namoonni. Fayyineerra maaliif fayyine? Amantiidhaan fayyine. Seerri hin barbaachisu wanti jedhu garuu hin jiru. Sababni isaa Kiristoos nu fayyisuu qofaadhaaf miti. Kan inni biyya lafaa kana dhufeef fayyinee akka inni jiraatu akka nu jiraannuufidha. Fayyinee cubbuutti dhiqannee, cubbuutti qulloomnee, cubbuutti duunee miseensa maatii samii taanee sana booda akka barbaanne akka jiraannuuf miti. Abboommii abbaa isaatii keessa akka jiraannuufidha.
seera mootummaa waaqayyootiif akka abboomamnu fedha. Kanaafidha kan Kiristoos nuuf dhiphate dhiphina isaa keessaa hirmaachuu qabna. Abbaa isaatiif abboomame abboomame sana keessaa qabaachuu qabna. Nullee abboomuu qabna. Akkuma inni jiraachuu qabna. Kanaafidha Phexros kan inni heertuu ammaa irratti maal jedhe isiniif dhiphatee faana isaa duukaa akka buutaniif fakkeenya isiniif kennedha. Waan hundumaatti fakkeenya keenya ta'e. Tokkoffaa Yohaannis 2:6 akkeedha. Namni isatti nan jiraadha jedhu immoo karaa Yesuus Kiristoos irra adeeme irra deemuun hin taa'aafedha. Kanaaf namni Yesuus Kiristoositti nan amana jedhu isatti nan jiraadha namni jedhu namni ani fayyeera jedhu obboloota koo karaa Yesuus Kiristoos irra adeeme irra adeemuu qaba jechuudha. Karaa Yesuus Kiristoos irra adeeme irra adeemuu qaba. Akka jechuun akkuma Yesuus Kiristoos abboommii abbaa isaatii eegee nullee abboommii yookiin seera waaqayyoo abbaa keenya isa waaqarra jiru eeguu qabna jechuudha. Kun baay'ee murteessaadha. Akkaataan ittiin eeguun danda'amu immoo hafuura isaatiin guutamneeti. Waan fayyineef yoodhuma fayyina dhugaa fayyina ta'ee seera waaqayyootiif kan abboomamnudha jechuudha. Kan abboomamnudha jechuudha. Tole akkuma seerri waaqayyoo garaa Kiristoos keessa ture warra tattamananii karaa hafuura isaa ulfina isaa irraa hirmaatan akka jechuun muka laaftoo warqeen itti uwwifame jechuudha. Isaan keessas seera waaqayyootu garaa isaanii keessa jira. Iskeel 36 takkeedha. Ani hafuura koo isin keessa nan kaa'a isin akka seera tokkootti akka adeemtaniif wanta qajeelaa ta'es gaarii gootanii akka eegdan isin nan godhaa jedha sagalee waaqayyoo. Akka isin naaf abboomtaniif akka seera kootti akka isin jiraattaniif hafuura koo maalan godha isin keessa nan kaa'a jedha. Isin keessa nan kaa'a jedha. Kun yoomi erga gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf fannifame du'a isaatiin immoo amantiidhaan erga fayyinee jechuudha. Hafuura koo garaa keessan keessa nan kaa'a akka isin naaf abboomtan isinan godhadha. Kanaafidha Ibroota 8 lakkoofsa 10 yeroo dubbifnu akkas jedha. Guyyoonni sun yeroo ga'an kakuu ani mana Israa'eliif kakadhu seera koo yaada isaanii keessa nan kaa'a. Garaa isaanii keessattis isa nan caafa. Ani isaaniif waaqayyo nan ta'a isaanis anaaf saba hin ta'u. Isa jedhudha jedha gooftichi jedhaan. Kanaaf obboloota koo Yesuus hin fannifame jechuun seeratu duukaa fannifame jechuun miti. Seerri inni fannifame jira dhugaadha. Garuu abboommota kurnan seera isa dhagaa irratti caafame sanatu duukaa fannifame badduu bahee bade jechuun miti. Yeroo sanaa kaasee seerri taabota yookiin bidiruu kakuu isa mana qulqullummaa lafarraa keessa ture keessa taa'u osoo hin taane akka yeroo durii sana yeroo sanaa kaasee hafuura waaqaatiin warra fayyan garaa isaanii irratti seerri kun caafame jechuudha. Seerri waaqayyoo hafuura waaqayyoodhaan garaa amantoota dhugaa irratti maal ta'a caafame jechuudha. Kun dubbii murteessaaf dubbii guddaadha. Akkuma Kiristoos garaa isaa keessa seerri ture yaada isaa keessa seerri abbaa isaatii ture innis abboommii abbaa isaatii eege warri isatti amanuudhaan fayyanis warri hundeen isaanii Yesuus Kiristoos ilma waaqa jiraataa ta'es garaa isaanii irratti hafuura waaqaatiin seerri waaqayyoo caafamee jechaadha. Caafamaa jechaadha. Kun dubbii murteessaadha. Seerri waaqayyoo garaa keenya keessa kan inni jiraachuu qaba. Malee hin banne. Malee hin banne. Samii garuu jira. Samii garuu kutaa qulqullootaa mana qulqullummaa samii keessa jira. Kana tajaajila qulqullummaa fuulduratti ilaalu keessatti ilaalla waliin. Kanaaf obboloota koo Kiristoos bidiruu kakuudha jechuun bidiruu kakuu sun Kiristoosiin bakka bu'aa. Akkuma bidiruu kakuu sana keessa seerri waaqayyoo ture Kiristoos illee seera abbaa isaatii eege seerri waaqayyoo isa keessa ture. Nullee warri bakka bu'oota Kiristoos hin taane garaa keenya keessaa seera kana qabaachuu qabna jechuudha. Akkamitti hafuura isaatiin jechuudha. Hafuura isaatiin jechuudha. Kun dubbii baay'ee murteessaadha. Tole fayyinni keenya amantiidhaan kan nutti faradamu garuu seera waaqayyootiinidha. Kun waan baay'ee ajaa'iba. Amantiidhaan fayyine garuu firdiin xumuraa kan inni ittiin kennamu seera waaqayyoodhaan faradama. Fayyuun amantiidhaan firdiin garuu seeraanidha.
seerri waaqayyoo kan ittiin faradamudha jechuudha. Firdiin kennamudha jechuudha. Akkeedha macaafa qulqulluutu akkeedha. Yaaqoob 2:2 irratti akka warra ija seera birmadummaatiin ilaalamanii firdii argataniitti dubbadhaa hojjedhaatti jedha. Roomee 2:2 warri seera utuu hin qabaatin akka hundinuu seerichi utuu hin ilaalamin hin dhumu. Warri seera qabaatanii akka hundinuu seerichaan isaanitti maal taa'e? Seerichaan isaanitti faradamaa jedha. Kanaaf namni tokko seera waaqaa beekuu qaba. Seera waaqaatiif abboomamuu qaba erga fayyee. Seera sana yoo cabse, seera sana yoo hin eegin maal ta'a? Seeruma sanaayitu itti faradama. Seera eeguun hin danda'amu dubbiin jedhu dubbii seexanaati. Seera eeguu hin danda'amu kan jedhu kan inni dhugaa ta'u yoo Kiristoos nuuf hin fannifamne ta'edha. Yoo Kiristoos nuuf hin duune ta'edha. Yoo hafuura Kiristoosiin hin qabnu ta'edha. Seera waaqayyoo eeguun qulqullinatti eeguun kan hin danda'amne. Kiristoos nuuf du'e jennee kan amannu yoo ta'e garuu seera waaqayyoo eeguu hin danda'amu dubbiin jedhu dubbii sobaati. Sababni isaa Kiristoos guutuu akkuma ta'e innillee ofii isaatiin hafuura ofii isaatiirraa nuuf kennee hafuura sanaan nu keessaan nuti jiraatu osoo hin taane isatu jiraachuudhaan seera kana akka nuti eegnu godha jechuudha. Kanaaf dadhabinni gara keenya ta'a malee rakkinni gama seeraatiin gama waaqayyootiinis waan tokko illee hin jiru. Kanaaf dubbiin guddaan seerri waaqayyoo agarsiistuu cubbuudha. Cubbuu nutti agarsiisa. Akkuma Daawit yookiin of ilaallee keessatti of ilaalanii mudaa yookiin xurii fuula ofiirra jiru ittiin beekan seerri waaqayyoo cubbuu agarsiisa. Kan maal cubbuu akka ta'e, cubbuun maal akka ta'e nu agarsiisa. Seera waaqayyootiin cubbuu banne, seera waaqayyootiin cubbuu beeknee cubbuu sanarraa immoo deebi'uudhaaf, cubbuu sana mo'achuudhaaf hafuura waaqayyootiin maal ta'a jechuudha. Hafuura waaqayyootiin akka nu dandeenyu ta'a jechuudha. Hafuurri waaqayyoo nu dandeessa jechuudha. Seerri waaqayyoo mootummaa waaqaatti galuudhaaf, fayyuudhaaf kan eegnu osoo hin taane erga fayyinee garuu amantii irra dhaabbannee erga fayyinee hafuura Kiristoosiin guutamuudhaan jireenya qulqullummaa jiraachuu jechuudha. Seera eeguu jechuun seera irratti hirkatanii ittiin hin fayya jedhanii dhimmanii seera sana eeguu osoo hin taane maal jedhanii erga Kiristoos waaqayyo abbaan na jaallatee ilma isaa naaf kenne erga Kiristoos immoo lubbuu ofii isaatii naaf kenne jaalalarraan kan ka'e isaaf abboomamuu hafuura isaatiin guutamne cubbuu irratti tarkaanfii fudhachuu cubbuutti adda ba'u jechuudha. Malee seera eegee fayya jechuu miti dubbichi. Kanaaf namni cubbuutti adda ba'u yoo dide utuu seera beeku cubbuun maal akka ta'e utuu beeku jechuudha akka jechuun. Utuu cubbuun maal akka ta'e seeraan beeku cubbuutti adda ba'u yoo dide seera kanaanitu itti faradama jechuudha. Kanaafidha macaafa qulqulluu keessatti Solomoon akkas jedhe seera lallaba boqonnaa 2:3 irratti Waaqayyoon sodaadhu jedhe abboommi isaas eegi. Kun nama hundumaarraa hin barbaadama xumurri dubbii dhageenye kana hundumaas isa kana. Waaqayyo hojii hundumaa gaarii ta'us hamaa ta'us wanta dhoksaatti hojjetamu hundumaaf firdiin kennedha. Kanaaf ati maal godhi? Kanaaf ati Waaqayyoon sodaadhu abboommi isaas eegi. Yoo Waaqayyoon sodaachuu dhiifte, yoo abboommi isaa eeguu dhiifte maal taata? Cubbuutti yoo adda ba'uu dhiifte jechuudha jechuun maal taata? Firdii sitti faradama. Gaarii yoo ta'es hamaa yoo ta'es firdiin hin kennamnedha. Tole. Inni kan biraanii bidiruu kakuu keessatti kan argamu ulee Aroon isa latee fi killa warqee isa maannaa baatudha. Akkuma ilaalle bidiruu kakuu keessatti kan argamu tokko abboommota kurnan. Inni kan biraan ulee Aroon isa late. Inni kan biraan immoo maalidha? Maannaadha. Killa maannaa baatu. Har'a ulee Aroon isa lateetti daballee ilaallee maannaa fi kanneen biroo immoo kutaatan keessatti ilaalla. Ulee Aroon isa late. Tole. Uleen Aroon inni lates bidiruu kakuu kana keessa jira. Uleen Aroon inni late seera lakkoofsaa boqonnaa 7 lakkoofsa 1 dubbifnu kan inni agarsiisu
du'ee du'aa kaafamuu Kiristoosii fi Kiristoos qofti hangafa lubaa ta'uu isaati. Seera lakkoofsaa boqonnaa 17 lakkoofsa 1-3 sabni Israa'el addumaan iyyuu namoonni jarri tokko jiru warri Museef Aroon irratti guunguman. Sababa sanaaf jecha Kiristoos Waaqayyo maal godhe? Sanyiin saba Israa'el gooti saba Israa'el 12 isaanii ulee tokko tokko akka isaan dhiyeessan godhe. Isaan keessaa uleen inni latu abbaa filame, abbaa Waaqayyo filate agarsiisa. Sana booda hundumtuu ulee akka gosa isaatti ulee 12 gara Museetti fidan. Museen yommuu sana kutaa qulqullootaa mana qulqullummaa keessatti dhaqee Waaqayyoon dura kaa'ee borumtaa isaa uleen Aroon illate. Uleen Aroon illate. Uleen Aroon qullatuun isaa maalidha? Aroon filatamuu isaa jechuudha. Kun kan inni agarsiisu Kiristoos hangafa lubaa ta'ee filatamuu isaatii fi Kiristoos qofti jireenya akka kennu. Du'ee du'aa kaafamuu Kiristoosii fi Kiristoos qofti hangafa lubaa akka ta'edha. Uleen sun illate. Uleen sun latuun Kiristoos du'ee du'aa kaafamuu isaati tokko kanadha. Akkuma kana Kiristoos erga du'ee du'aa kaafame inni jireenya bara baraa akka kennudha. Jireenya bara baraa akka kennudha. Warri du'anii achumaan akka isaan hin hafnedha. Warri du'an dhuguma du'anii garuu du'anii achumaan hin hafne. Namni du'e jechuun gara samii dhaqe jechuun miti. Inni du'e jechuun hin du'e akkuma Kiristoos du'e. Garuu du'anii achumaan hin hafan. Kiristoos maal godha? Akkuma uleen sun latte Kiristoos illee jireenya warra du'anii gara jireenyaatti akka inni fidudha. Mataan kun akkas jedha. Ibroota boqonnaa 4 irratti. Egaa hangafa lubootaa isa guddicha bantiiwwan Waaqaa keessa darbe Yesuus ilma Waaqayyoo erga qabaanne beeksisa amantii keenyaa jabeessinee hin qabannedha. Eechi namni gaafa du'u homaa waan hin beekneef lallaba boqonnaa 9 dubbifnu warri du'an homaa hin beekan. Sababa kanaaf jecha nama du'e du'aa kaasee jireenya kan kennuuf Kiristoos akka ta'e agarsiisa. Wangeela Yohaannis 1:1 takkeedha. Abbaan warra du'an kaasee akkuma isaan jiraachisu ilmis immoo warra barbaadu hin jiraachisedha. Lakkoofsa 85 dhuguma isinitti himaa yerichi warri du'an sagalee ilma Waaqayyootti dhaga'an dhufuuf jira. Ammumayyuu dhufeera warri isa dhaga'anis hin jiraatu. 1:85 Yesuus garuu du'aa ka'uun jireenyis ana. Namni anatti amanu yoo du'eyyuu hin jiraataa jira. Wangeela Yohaannis 1:16 irratti utuu jiru kan anatti amanu hundinuu immoo bara baraan hin du'u. Kana amantaane jedheen. Wangeela Yohaannis 6:39 irratti inni na erge immoo warra inni anaaf kenne keessaa tokkollee akka hin balleessu hin fedhu. Guyyaa booddeetti du'aa isa akka hin kaasu fedha malee. Lakkoofsa 40 abbaan koo namni ana ilma isaa argu kan anatti amanu hundinuu jireenya bara baraa akka qabaatu hin fedha. Anis immoo guyyaa booddeetti du'aa isa nan kaasaa jedha. Kanaaf uleen Aroon latuun suni tokko Kiristoos du'ee du'aa kaafamuu isaatii hangafa lubaa ta'ee filatamuu isaatii warri du'an namoonni homaa tokkollee hin beekan waan ta'eef du'a keessatti eenyullee waan tokko hin beeku waan ta'eef Waaqayyoon galateeffachuu hin danda'u, homaa tokko beekuu hin danda'u. Inni du'e jechuun homaa waa kan hin beeknedha jechuudha. Akkas waan ta'eef gara jireenyaatti kan isaan fidu Yesuus Kiristoos ilma Waaqa jiraataa qofa jechuudha. Uleen Aroon kanadha. Kanaaf uleen Aroon bidiruu sana keessa kaa'amuun warri seera Waaqayyootiif abbooman warroonni akkuma Kiristoos abboommii abbaa isaatii eege abboommii Waaqayyoo warri qaban amantii Yesuus Kiristoos warri qaban abboommii Waaqayyoo warri qaban warri Waaqayyoof abboomaman amantii Yesuus Kiristoosiin qabaachuudhaan warri seera Waaqayyootiif abboomanii isaan kun hin badan yoo du'an iyyuu isaan kun hin badan. Maalidhaan guyyaa booddeetti Yesuus Kiristoos akka inni du'aa isaan kaasudha. Du'aa ka'uudha jechuudha.
Kun baay'ee murteessaadha. Obboloota ko. Tarii dubbiin kun isinitti maal fakkaata? Akkaataan jireenya keenya guyyaa guyyaanii maal fakkaata? Seera Waaqayyoo wajjin jireenyi keenya maal fakkaata? Dubbii Waaqayyoo wajjin yeroo of madaallu jireenyi keenya maal fakkaata? Har'uma qorree ofaa ilaallu. Yoo isaaf abboomamne, yoo isaaf adda baane garuu guyyaa tokko yoo har'a obbaafanne iyyuu, yoo har'a lafa kanarraa boqonne iyyuu, Kiristoos guyyaa tokko du'aa nu kaasa. Galanni isaaf haa ta'u. Dubbii kanaan qulqulloofnee mudaa amala keenyaa hubannee jireenya keenyaan Kiristoosiif adda baanee biyya lafaarraa gara fuulduraatti amma Waaqayyo nuuf kenne hamma jiraannutti seera isaatiif abboomamnee qulqulloofnee jireenya bara baraatti akka galluuf Waaqayyo dubbii kana nuuf haa eebbisu. Waaqayyo nu haa gargaaru. Irra deebi'aa dubbisaatii bal'ifadhaa. Waaqayyo hunduma keessanuu isin haa eebbisu. Karta gabaabaa godhannee walitti qabnaa hin kadhannu. Guddaa gaarii goonees galateeffannaa Waaqa abboota keenya darbanii gochaa kee, jaalala kee, gargaarsaaf kunuunsa si biraa nuuf ta'eef dubbii keessa nutti dubbatteef maqaa ilma kee Yesuusiin bara baraan galanni guddaan siif haa ta'u. Seerri kee amala kee agarsiisa. Akkuma qulqulluu taate seerri kee qulqulluudha. Seerri kee dhugaadha. Seerri kee hin jijjiiramu, bara baraan jiraata. Kana qofaas miti. Akkuma ilmi keetiif abboomame nullee hafuura keetiin geggeeffamnee amantiidhaan akkasiif abboomnu barbaadda. Goyoomsaa seexanaa irratti moo'icha argannee siif abboomamuu, siif jiraachuu, cubbuun cubbuu ta'uusaa seera keetiin, dubbii keetiin beeknee cubbuutti akka adda baanuuf maqaa gooftaa Yesuus ilma keef jedhii hafuura kee ati nuuf ergi. Yeroo keenyaa fi hundumaa irratti ulfaadhu. Dubbii kanaan ammallee nu qulleessi. Fedhii kee jireenya keenya irratti haa ta'u. Maqaa ilma kee Yesuusiif jedhii Abbaa. Ameen.